Hello, nagaan isin fatawu jecha ani Eebbisaa Abbaa Firaati. Abbaa Langaa biiroo haqaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee irra dhimma tokko isiniif himuu dhufe. Innis maallaa namoonni yeroo tokko abbaa murtii yookaan immoo abbaa seeraa jettee na waamtanii ani abbaa seeraas miti abbaa murtiis miti. Yaa'u yeroo baay'ee abbaa murtii yookaan abbaa seeraa jedhamee kan waamu abbaa murtiiti yookaan immoo daanyaa jennee isa waamnu jarji isa jennu afaan warra isaaniitiini. Kanaaf abbaa langaati. Abbaa langaaf abbaan murtii immoo ogummaan isaanii tokkos ta'us garuu dhaabbilee garaagaraa keessadha kan nuti hojjennu. Abbaan langaa waajjira haqaa keessa yoo ta'u, waajjira haqaa yookaan biiroo haqaa jennee kan waamnu yookaan immoo sadarkaa federaalaatti immoo ministeera haqaa jennee kan waamnu. Abbaa langaa dhaabbilee akkasii keessadha kan inni hojjetu jechuudha. Abbaan murtii immoo manneen murtii keessadha kan isaan hojjetanii. Manneen murtii immoo manneen murtii reegulaarii ta'an jiru kanneen sadarkaa mana murtii sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lama olaanaa mana murtii waliigalaa yookaan immoo addacha jibbaataa haga jennee isa waamnu sana ta'e jechuudha. Manneen murtii reegulaarii hin taane immoo kanneen akka taaks appiil koomishinii mana murtii hojjetaa hojjechiisaa akkasumas manneen murtii aadaa fi kan kana fakkaatan warra quasi judicial warreen jennuun jechuudha. Isaan kana keessas warreen hojjetan yaa'u abbootii murtii jennee waamuu dandeenya. Garuu nu warra waajjira haqaa keessa yookaan immoo ministeera haqaa keessa hojjetuun immoo abbaa langaa jenneedha kan nuti waamnu. Yaa'u abbaa langaa yeroo baay'ee kan ittiin beekamu dhimmoota yakkaa irratti himata dhiyeessuu falmuu fi murtii murtaa'e immoo raawwachiisuudha. Garuu guyyaa irraa kenna keessaa abbaan langaa hojiiwwan garaagaraa kan isaan hojjetanii hojiiwwan garaagaraa kan keessaa immoo dhimmoota hariiroo hawaasaas yeroo isaan itti falman ni jiraata jechuudha. Akkasumas seera qindeessuu akkasumas hubannoo seeraawwan garaagaraa uumuu irratti yeroo baay'ee abbootii alangaadha kan hirmaatanii. Abbootiin murtii immoo kan abbaa seeraa jennee kan afaan barame waamnu. Manneen murtii keessadha kan isaan hojjetan. Manneen murtii keessatti immoo dhimmoota himata isaanii itti dhiyaatan dhimma yakkaas dhimma hariiroo hawaasaas dhimma kamiin yoo ta'u dhimma jastiseebil ta'e irratti yeroo himanni banamee mana murtii isaan jiranitti dhiyaatu kan dhimmicha sakatta'anii ragaan qindeessanii murtii laatan immoo abbaa murtii kan isaan jedhamanii walumaa galatti. Kanaafuu amma bakka nu hojjedhu abbaa langaa na jechiisa jechuun barbaada. Yaa'u barbooda jiraachuu danda'a. Abbaa seeraas ta'uu dandeessa yookaan immoo abukaatoo dhuunfaa keessa ta'uu dandeessa yookaan immoo dhaabbata kan biraa keessaa legal attorneys ta'uu dandeessa dhaabbileedhaa fi garuu guyyaa irratti jaaladhee kan hojjechaa jiru abbaa langaa biiroo haqaa bulchiinsa magaalaa Finfinneedha. Biiroo haqaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee immoo maal hojjeta hojiin isaa maal jettee namoonni gaggaafatan jirtu yeroo baay'ee. Kana booda viidiyoo kana share isin godha malee afaan isinitti ni himu jechuudha. Isaanneen kunis labsii lakkoofsa 84/2016 kan magaalaa Finfinnee jechuudha. Keewwata 25 jalatti tarreeffameedha kan inni argamu. Inni jalqabaaf inni guddaan bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif gorsaa seeraa olaanaadha biiroon haqaa magaalaa Finfinnee. Akkasumas dhimmoota hariiroo hawaasaa mootummaa magaalaa Finfinnee bakka bu'uudhaan ni himata. Gaafa biiroolee magaalaa Finfinnee himatamanis bakka bu'uudhaan biiroolee magaalaa Finfinneetiif bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif jechuudha. Biiroolee bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif ni falma. Akkasumas dhimmoota yakkaa kan aangoo mana murtii magaalaa Finfinnee jalatti kufan ni himata, ni falma. Akkasumas murtii kennamuuf immoo raawwii isaa ni hordofa. Kan biraan seerota magaalaa Finfinnee keessaa ni qindeessa, ni wixineessa gaafan jedhu qaamoleen aangoon isaa kennameef faana ta'uudhaani seeronni sun akka isaan bahan ni gargaara. Yeroo isaan bahanis adeemsa hundumaa wajjin raawwachuus hordofuus ni danda'u. Kan biraan hubannaa seeraa jiraattota magaalaa Finfinnee fi hojjettoota magaalaa Finfinneetiif ni kenna. Kan biraan hojii isaan hojjetanii hojiin biiroo haqaa magaalaa Finfinnee hojjetu kan biraan dhimmoota mirgoota namummaa magaalaa Finfinnee keessatti qabiinsa mirga namummaa magaalaa Finfinnee keessatti to'annoo hordoffii akkasumas immoo gargaarsa ni kenna jechuudha. Dhaabbilee garaagaraa wajjin ta'ee hojjechuudhaani. Akkasumas seera alaa namoota dabarsuu fi
dhimmoota kana fakkaatan irratti yakka sana ittisuudhaaf ni hojjeta. Hubannoo seeraas ni kenna. Dhaabbilee garaagaraa kan qaamni isaan ilaallatu garaagaraa ta'uu wajjin ta'uunis ni hojjeta. Kan biraan seerota yookaan immoo magaalaa Finfinnee keessa kanatti raawwii seeraa mirkaneessuuf adeemsa taasifamu keessatti hagam seerri bahe tokko raawwatamee milkaa'ee kan jedhu qorannoo garaagaraa ni taasisa. Akkasumas seerota garaagaraa irratti yookaan immoo kan magaalaa Finfinnee keessatti qorannoo taasisuudhaan fooyya'insa seeraa akkasumas seera haaraa barbaachisummaa isaanii mirkaneessuudhaan yookaan immoo dhaabbilee haqaa barbaachisummaa isaanii qorannoo taasisuudhaan akka isaan hundeeffaman akkasumas immoo seeronni magaalaa Finfinnee keessa jiran ga'umsa yookaan immoo qaqqabinsa qabaachuu isaanii ni to'ata, ni hordofaa, ni tumsaa, ni gargaaraa fi kan kana fakkaatan ni hojjeta jechuudha. Biiroon akka magaalaa Finfinnee walumaa galatti guddaa galatooma waan dhaggeeffataniif kanaan booda gorsa seeraa osoo hin taane hubannoo seeraa namoonni barbaadan karaa kanaan argachuu dandeessu. Nagaa taalfaadhaa horaa bulaa deebanaan jira.